Alaihi wasallam, addunyaa sijnul mu'min wal jannatul kaafir jee. Bareedinaa fi waa hundattuu kan caalu hedduutu qabrii tana keessa jira. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله أرى ربي الأولى كساتي قبري أبليان خنيا زيارو yookiin du'aa'ii isaaniif godhuuf Rabbiin nu laaffisee dhufe inshaallah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ni jedhe: deemaa qabrii gizee namni tokko du'e hojii awwaalaa laalaa, qabrii yaadadhaa jedhe. Booddeen teessanis tanuma, isinis akkuma namni keessan as du'ee awwaalamutti awwaalamtaniiti, deemaatii laalaa jedhe. Saniif jecha dhufne. Rabbi nu haa laaffisu. Rabbi obboleeyyan keenya ka du'e hundaafuu haa araaramu, jannata isaaniif haa kennu. Namayyuufuu nuti gana qabrii islaamaa jira, namayyuufuu wanni hawwinu nagayaa fi gammachuu jannata isaaniif Rabbi akka kennu. Inshaallah obboleeyyan keenya kan agarra asitti argatan hunduu akkuma anaa fi atitti kaayyoo qaban. Akkuma anaa fi atitti waa barachuu fedhan. Bakka takka irraa bakka takka deemuu fedhan. Kaayyoo hedduu qaban. Odoo kaayyoo isaanii hin geeffatin, galmaan isaaniif Rabbiin hin xumurin addunyaa tanarraa fatu. Akkuma agartanii nuti hundinuu obboleeyyan keenya as dhufne inshaallah. Inshaallah obboleessa keenya meetu maal nu yaadachiista? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Guyyaa irraan tanaa kan argamnu mana keenya ka dhugaatii jechuudha. Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa Abu Hurairah odeessa keessatti maal jedhan? أكثروا ذكر هادم اللذات. Isii mi'aa namarraa mi'aa namaa murtuu taate san yaadachuu heddummeessaa jira ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. That means, akkana jechuun maal jechuudha? Isii mi'aa namaa murtuu taate san yaadadhaa jechuun ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam addunyaan tun dhumtuudha, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Addunyaa tanarra zalaalam jiraannu, amata dheeraan jiraannu. Ilmi namaa amata dheeraa jiraachuu hawwa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ammoo guyyaa inni ciisan malee hin jiraatu jechuudha. Ilmi namaa fuudheetiin, guddadheetiin, qabeenya harkadhee, fuudhee, hajjii godhee, maal maal jee yaada. Isii mi'aa namaa murtuu taate san jechuun ammoo duuti atii tujjaaree mana ajaa'ibaa viillaa ijaaratee, makiinaa ajaa'ibaa V8 bitatee osoo nii fi mana bareedaa san keessatti hin galin yookaan osoo makiinaa ati harka keetiin hin oofin Rabbi subhaanahu wa ta'ala addunyaa kana irraa si oofa jechuudha. Addunyaan tun hanga takka. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam maal jedham? كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. Addunyaa tana irra gizee jirtu akka nama karaa deemuu yookaan imala deemuu ta'e jedha ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkana jechuun maal jechuudha? Namni tokko kan imala deemu asii biyya takka yoo deemuu deemte, biyya san deemuudhaaf dirqama sinqii karaa kana si barbaachisu achi asii fuutee achi si geessu argachuun kee dirqama jechuudha. Kanaaf dhaamsa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam fudhannee addunyaa isaa irratti akka nama imala deemuu ta'uu qabna jechuudha. By the way, wallahi qabrii kana keessa kanurra Rabbi sodaachuu ture meeqaatamtu jira. Kanurra bareedina qabaachuu ture meeqaatamtu jira. Kanurra mootummaa qabaachuu ture hedduutu jira. Bareedinaa fi waa hundattuu kan caalu hedduutu qabrii sana keessa jira. Ammoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa kanaan nu fadhee, lubbuu nu kennee, umrii dheeressee asiin nu jira. Chaansiin takka ta nuti ummata dabre kanarraa qabnu yoo jiraate chaansii tawbaa qofa. Isaan amma dalagaan isaanii ta dalagan dabartii jirti, dabarfatanii jiran. Nuti chaansii takka ittiin qabnu toobannee karaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurraa jaalatuun addunyaa tanarraa deemuu qabna jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa quraana isaatiin keessatti maal jedha? يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، yaa warreen Rabbitti amantan, Rabbi sodaattan jaaba. Yaa warreen Rabbitti amantan، اتقوا الله، Rabbii keessa sodaadha. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Lubbuun takka waan guyyaa boruutiif dabarfatte if dura kaayette halaaltu jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin ammoo إن الله خبير بما تعملون. Ayatatti anu keessatti maal jedha? ولا تكونوا hin ta'inaa jedha كالذين نسوا الله، akka warreen Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irraanfatee Rabbi dagateetti، فأنساهم isaan deeyde ammas أنفسهم lubbuun isaanii، أولئك هم الفاسقون، warreen san warreen karaa Rabbi irraa bahan jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، wal qixxaataa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Warreen azaabatii fi warreen jannataa wal qixxaataa jaa. Wal qixxaataa, waliin qixxaatu. Rabbiin ifumaaf deebisaa deebisee maal jaa? لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، لا waliin qixxaatu jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. أصحاب الجنة، ummanni jannataa، هم الفائزون، isaaniitu gammachiifamoodha. Milkaawoodha ja'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra milkaawee ideeniif fuula isaa deebi'ee shahaadaan deebi'u Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa godhuun ja'a. Assalaamu alaikum. Barakallahu fiikum. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akkuma obboleessa kan jedhanii waachisetti addunyaan tun nama dayti. Akkuma ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam addunyaa sijnul mu'min wal jannatul kaafir jee. Addunyaan tun ummata mu'minaatiif akka nama mana hidhaati. Ummata kaafiraatiif garuu jannataa jee. Asumatti waa hunda raaheessanii akka fedhan godhatanii booddeen isaanii waan azaaba taateefuu waan ibidda taateefuu nutiif mana akka mana hidhatti yaaduu qabna jechuun mana hidhaa namni jiru bahuudhaaf tattaaffii godhaa jechuudha. Saniifuu akkuma obboleessa keenya jeetti namuu akka dandeetti namuu akka danda'utti akkuma rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala quraan isaa keessa jirutti watuubuu ila Allahi jamii'an ayyuhal mu'minuun la'allakum tuflihuun. Isin hundinuu tuubuu gama rabbii keessanii deebi'aa maal ta'uudhaaf la'allakum tuflihuun milkaa'uudhaaf maal godhuu qabda milkaa'uudhaaf karaa toobaa deebi'uu qabda jechuudha. Saniifuu namuu akka dandeetti karaa asii deebi'uun kan hin oolu namuu karaa qabrii kanaa dhufuun kan hin oolu sinqeeffachuu qabna waan dandeettii sababa karaa toobaa kana deddeebi'aa waan danda'utti khayrii carraaqachuu qabaan isin jaa obboleen. Barakallahu fiikum. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Obboleessa keenyaas mee waan nu haa yaadachiisu. Nuti hundinuu walirra waa beeyna, walirra waa fahamna. Mee inninis obboleessa keenya kunis waa nu yaadachiisu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bikki jirru kun amma bikka qabrii jirra. Nuti hundinuu bikka kana irraa nafnu beekanii. Gorsa obboleeyyan kana hundinuu jaanii jiran waan ijoolleen qaban bakka karaa sodaa rabbii haa tolchuu nu haa bareechu. Laal amantiin hundi waan ajaa'ibaa. Amantiin hundi kopha kophaa waan isiin gabbartu gabbarti. Amantiin hundi itti walii galti. Maal inni du'a. Tokko hin du'u ka jiru hin jiru. Namni hundi ni beeka jiru. Ilmi namaa hundi ni du'aa ni beeka. Ammoo anaaf ati Rabbi alhamdulillah islaama nu godhe amantiin tun teenya tuni nuuf nu barsiiste. Akka addunyaa tana waan dhufneef addunyaa tana irra gizee deemne eessa akka dhaqne. Kanaafuu duuti xiqqaa hin jettu. Duuti nama guddaa hin jettu. Duuti beekamaa hin jettu. Duuti tujjaara hin jettu. Duuti nama aylii qabu hin jettu. Duuti nama jabaa beekamaa humna qabu hin jettu. Gizee duuti dhufte akkuma obboleessa kiyya jedhe. Daqiiqaa takka itti siif hin idaanu. Daqiiqaa takkaas sirraa hin hir'isan. Seenaa takkaan isin himee xumura. Isinis mucaan tokko waan nama mana jaaru fooqii torbafaa akkan odoo jaaranuu fooqii irraa kufe. Namni fooqii torba irraa kufe hafuu miti. Waan ajaa'ibaa rabbi isaa ni hambise. Akkuma nama lafa kufeetti qushaasha ofirraa horgufee ka'e. Namni hundi didichaa dhufe du'e jedhanii. Gizee san inni ol ka'e. Ol ka'ee gammadee namni hundinuu gammadee bas khalaas ani hin du'u jee eegas booda. Ani arra booda numaahu hin du'u kaniin as fooqii dila kanarraa kufe kaniin waan takka hin taane numaahu kufe hin du'u jee. Isin hunda arra gammachuu kiyyaaf kaniin ani hin duune kanaaf waan dhuydan farshoo fi waan nyaatan hunda anaatu isinii bita. Sanuu harka kiyyaaniin deemee isinii bita jeeti ka'ee kute. Isaanis gammadan namni kun hin du'u jedhanii ka'ee kute maal godhe karaa makiinaa bira darbe. Farshoo fi nyaataa fi adda addaa uummata isaanii bashannanuuf du'a inni amma hin duune kanatti gizee waa bitee as garagale makiinaan dhufteetuma isa kana kaaste. Maal reefu hafee miti amma harkaa miila mataa hundaa hurraa. Akkana kunu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yeroo teeti irratti lubbuuti sirraa fudhata. Akki jaan malakul moot guyyaa irraa hoggu 5 nama dhufa jaan. Namni kun kaayyoo qaba, fedhii qaba, waan if duraa yaada, waan amata dhufu yaada, barnootaaf yaada, dalagaaf yaada, biyya takka irraa biyya takka deemuuf yaada, waa hedduu yaada. Malakul moot dhufeeti yaa ilma namaa bar boru duutaa jaan. Bar yeroon tee ta du'aa dhihaattee bar jedhe. Akkasi kun namni amma as agartan hundinu akkuma obboleessa kiyya jedhe nurra bareedaa, nurra aylii qaba, nurra beekamaa, nurra kabajamaa, nurra humna qaba kanneen hundinuu arraan tana nam tokko hin jiru kutan. Anaaf atis yeruma eegganna. Guyyaan kalee arra duutii teenyatti dhiyaatte. Arrarraas boru duutii teenyatti dhiyaatte. Kanaafuu. Mee haa qophooyfannu. Sinqii gizee namni tokko biyya takka irraa biyya takka deemu waa qabatee, huccuu fudhatee, nyaata fudhateeti deema. Sinqiin teenya tan asirraa ta aakhiraatti deemnu ibaadaadha. Haa itti dalagannu. Warra khaatimaan isaanii toltee bareeddee irraa Rabbi nu haa godhu. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Salaam warahmatullaahi.